Deemte jechuudha amma turme. Ammas mana dhiiftee deemteerti jechuudha. Kunoo huccuu ofiisis akkanuma gattee deemteerti. Ishiin meeshaa manaa hundinuu qabattee deemtu hin dhabaattu. Wayi wayi wayi, paaspoortii, paaspoortii, maallaqa hundinuu qabdee deemteerti, maallaqas. Maallaqa biyyaas qabdee deemteerti hundinuu, paaspoortii, maallaqa. Ishiin bar dalagaan ishiitii kuni inuma sokkuu, inuma sokkuudha, kanuma dalaguma godhattee baqa. Anuma wajjin wal loluu, sokkuu xiqqoo takka ishiin sokkuu bichaadha, kalaas. Hojii abiinuma hin qabdu kanuma. Kalaas ishiin haa deemtuutti, rakkoon hin jiru inshaallah. Jaartiin guutee jira, maal naa dhibame, nan fuudha jaartiin. Malee maaltu guutee surme. Amma saahiba kiyya biratti bilbileetini waan isaatii gaafadha. Hello. Hello, assalamu alaikum. Akkami, nagaa? Fayyaadha saahibi? Nagaa, alhamdulillah. Aboo, mee gaafadhu, mee intala jaartiin tiyya sun mana deemteerti yeroo ani dalagaadhaa dhufu. Ammas ishiin sokkiteerti, kun sokkuma malee waan abii dalaguma godhattee jirti hin beeku malee, xiqqoo rakka yeroo itti dubbadde akkasuma. Ishii biratti manguddoo inuma erguun makaraa ta'e natti ta'e. Mee gaafadhu, mee warra isaanii laatte gaafadhu. Kunoo agraata manaallee hundinuu qabdee deemteerti, meeshaa. Huccuu, paaspoortii, maallaqa, paaspoortii ishiitis. Mee naa gaafadhu. Yalla. Amma ishiin mala wallaale waanuma godhamtu mala wallaale. Rabbi abboo, ishiin maluma wallaale, inuma sokkuudha malee waan abii waan beektu hin qabdu. Amma maaluma hin godhame, mee maaluma hin godha. Amma saahiba kiyya kan amma naa deebisu laaleetini jaartii abiin fuudha malee waa takka naan taane. Kanuma wanni abii hin jiru. Qaanfadhe amma guyyaa rabbi ishiin wanni sokkuu malee wanni abiin qabdu. Turmee waan ishiitiin allaala, amma jawwaala rabbi balis yaa. Ishuman naa bilbiluu jira, ishuman naa bilbiluu jira. Saahiba xiyya naa bilbile amma. Toleera, amma ture. Hello. Waalaikum salaam. Akkami, nagaa? Fayyaadhaa bareedduu xiyya? Manuman jira. Hin jirtu, ma ishiin hin jirtu, rakkee ani hin taane si si fuudhu malee waan takka naan taane. Hin jirtu ishiin mana. Sokkiteerti akkuma duraa sana. Waan akkasii. Akkam, kanaaf sitti himee miti, akkam guyyaa rabbi ishiin hin sokkite, kanaaf sitti himee bara akka naan taane ishiin nan beeka. Naan taatu hin taane lakke, ani si'uma fuudhu malee numa hin taane lakke. Waan akkasiiti. Oo ayyaa, gana har'a wal agarramti? Toleera, kalaas. Hayya hayya, assalaamu alaikum. Uff, baguma narraa hafte intalan sun, intalan sun baguma narraa hafte. Intaluma jaaladhu rabbi naaf itti himte yaake. Ishiin immoo dhalaa hin argatu jettee turte. Dhalaa dachii balleessee quban qabdu ishiin. Waan akkasiitti ture inshaallah. Yoon ishii gubuu dhabaadhe akkana guddaanatti. Inshaallah, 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 ture. Amma uffadheetini toleetin ishii eeggadha. Ishiin sunis yoo dhufte immoo sanii achi babbareedee akkas ta'e. Toleera abboo, toleera, toleera, toleera. Tolfadheetini amma ishii sunis ergaa dhufte akkanumatti mammaraate miti. Amma mataas keessa filadhe. Tolfadhee miti. Maraatu sanii achi. Rabbumti intala san rabbi natti hin fidin. Amma ishuma akka ajaa'ibaa sana argadhe miti. Ishuma ililii fakkaattu bareedduu akkas ibbo. Egaa Rabbi haa tolchuuti inshaallah. Kanas toltuufannetti ishee eegganneeti. Maaltu jira jetteeti gaabboo. Boyaa kee alaa gaafuma hunda ciqaachaqtu gaafuma hunda sokkitu ishiin sokkuu kana dalaguma godhatte dalagaa abiinuma hin qabdu. Amma ishii sun amma Rabbi ishee haa fiduuti. Bilbilte see. Hello. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Akkami biftuu tiyya? Nagahuma? Jira jira wallahi alhamdulillah. Egaa akkuma amma tolfadheeraa babbareedeen si eeguu jiraa miti akkam? Dafi kottu ayya. Ayya ayya toles. Ya Allah ya Allah ya Allah la awwa har'a gammaduu miti barkan hin gammade yaa Rabbumti ishii rabbi nagaa naa fuudhu malee obbo jaalala akkanaa sana. Eenyu boo? Saahiba kiyya qaalii akkami? Akkami nagaa fayyaa nagaa. Nagaami. Akkami Akkam Abbaa telefoon kee argee jirra mintana. Yeroo ati haada waltu san xiyyaa biraan jira beekta. Hola. Akka itti isii argee kaafirraa kan isin dawwalin qaamaanis bira dhufa jee dhufa. Bar dhalaas makka ajaa'ibaa kan ishirra caaluun argadhe bar. Wareertee jirta mee gataa mana ta'e wayi. Meedhii saayi. Taayi mee. Ahoon hin taate maal taate maal taate bar gaafattu ati taa'ee dura manni kee ifin taayi taayi namaa jaa beekta. Taayi mee. Rogguun dhufa manni kee waan biraa jaa. Maal waan biraa jira. Neen manta alaa sila. Manni qullaa ta'eeti maal. Yaa boo manni kee ati haa dubbiin sun waa sirraa hin dhaabbanne eessa dubbiin san. Aboo dubbiin sun maal dhaabbateetti sinarraa hin dhaabbanne bar saayiba kiyya. Maalummaa waan akkas jedhe kun ati. Aboo ani malarraa wallaala ishee intalattee haala isheetiin humnaan galle. Ayyee. Tsabaan isheetiin natti qayyarameera hin beeku malee kalaas inuma sokkuma malee sokkuma kanaafuu dalaguma godhatteerti. Wallee haati zaman ammaa haati qishu beekta haa addunyaan seekaa deemtee jirti fadhu. Kalaas ani. Fuutee yaalli mana warra taajiraa warra waaqa qabu warra makiinaa fi manneen biillaa qabu geessite na Aboo fakkaatti. eefmun ishee fuudhee kun manni qullaa ta'e kalaas hiyyeessuma natti gadhiise malee waa takka kun qabeenya kiyya hundinuu. Ani gaafattuu siin harka kun makiinaa deddeemtuu karaa haarra. Maan bakka kalaas makiinuma qofaan na hafe bar wanni na hafe hin jiru. Duuba maati qabeenyi duraan qabdu suni ka eessa kute mee amma butu Maal? laa. Boosii jettu gaafattoo kun dhufuu maal fakkaatti boo? Arraan tan manni kee kun kunoo laalmee mana mana wanta raadee fakkaata arraan tan manni. Egaa mana kee gaafattoo manni babbareedaadha kunoo uffanni keetillee waan biraati. Arra kunoo jaakkitaa kana uffattee ta'e dheengadde karabaataa uffattee immoo maashaallah. Maal? Ka taayyaa tokko ta'e uffadhu. Mee dhiisni yaa saahibii kiyya ishiin bara yeroo ati dhuftu bichaa amma yeroo takka takka yeroo nagaa taati yeroo takka takka immoo halaas akkuma feeti taati ishiin bara halaas haalli ishiitiin jala babbadee jira. Duraanii laal duraanii waan takkaa jira uffadhu jaartii tana duraan si bulcha moo isii si bulchisa? Aboo jaartii biyya kanatti jaartuma bulcha malee maal Jaartii nan bulchisa akka isa gadi. Jaartii bulcha malee jaarsi hin bulchu bare. Duraan jaartiin ta'e garuu ati waan jaalallee suma jaalatti ogguun gaafadhuusi akkana akkana maal Jaalallee maal? ati haasofti manni kee kunillee gaafa kaa'u bareedaadha kun ogguun laalu haa shurufkaan waa hunda akkanatti fooliin bakka osoo ati taa'i isaan isin taa'i namaan jenne ifiin taa'i ifiin laala ifiin ta'e mana kee fadhu. Awwal maal godhama duuba haala akkanaa kana qabdi haala akkanaa kana qabdi haala bareedaa ituma qabduuti ammoo laala haala badaa qabdi waan akkasiiti. Ishiin waanuma xiqqoo akkaan ishii gaha inuma sokkitii kanas kanuma wanni hafiin jiru. Amma dhalaa sakka ajaa'ibaa kana argadheen jira saahiba kiyya. Bareedduu Amma bareedduu sakka ajaa'ibaa haala isaatii bareedaa ta'e. Ayyee. Amma isa fuudhee dhaqan bahee dhutti jira kalaas. Galmee saayiba hima kun siin jiru amma isa fayyaami wanni sun dho'isu siin jirtu fadhu. Dhugaa. Deebitee ogummaa farankaan keessa keetti surree keetti gasi xiqqaatte dhalaa suppermaarkeetii keessa hin geessan. Maaliif jettee na gaafatte? Dhalaa waa hunda beektu feeti. Kanaan na biti, kanaan na biti mire. Arra mee qoyi arra tana tilaal. Mee jaartii taa'i arra tana itti maani haa ati qabeenya dhabaa kana itti mun qabdu jaartii. Arra haa waan gartee haa addunyaan gasi xiqqaatte jecha naatu mee maaliif si bite? Waraqaatti barattee jirtu? Waraqaa irra barreessiteeti. Waan akkana ta'e kanaan si bita. Sukkaroo kiiloo meeqaan si bita? Akkana akkana halibaa akkana meeqaan si bita ijoollee qabaattan? Uffata uumee waan feetu tanaan si biteteeti. Itti haa jaartii boo jaartiin tun baga maashaa duraan durummaallee fuutee biyyoo xiqqeenyaan biyya irraa kan dhufte maati ati biyyoo tan galagiftee maati bilaanii fuudhee dubbataa'u. Yaa saahibi kiyya amma qabeenya kiyya addunyaa jalaan fitiin amma sa'a kana dafeetni fuudhuu qabu malee. Intaloon tun amma sooddo baafadhu yoon baafadhu dhabaadde qabeenya kiyya of jalaa fixeetini boodu ispaaltuma ishaararra baheetini deemuu kiyya akkuma maraataadha. Kofoo mataa gubbaa kaadhee. Waan akkasii ta'e. Si maraachuu deemtee fakkaatti. Mana magartee waan sana. Akkanatti babbareedee kan eegu maal fise? Ayyee. Amma dhalaa ishiin sin jeessuun dhufuuf himu. Arraba dhalaa Ay amma kottu jedheen hin jira. Tattaaffadheetin ishee eeggatuutti hin jira amma. Ishuma ililii fakkaatu. Duraan jaartii si bulcha amma jaartii si bulchitu argatteessa. Ishuma na bulchuun argadhe amma. Akkasiimi? Akkasii waan akkasii. Jaartii ta'e tan ammaan tana kaabar ni fuula dura laaleetiin an bakka haati mee haala jiru laalee hawwannoo goonaati kam jettee mee saahiba kiyya amma waan jaartii tan natti hin kaasin dhageesse. Maali Irraa fixeen jira. Aboo jaartiin biyya Yaman kana keessatti kan fuudhan kun maraataadha abilee mana makaasanii fiiganii isaan jaarsi isaanii akkuma fedhan waa gubbaa baanee nama mataa gubbaa nama bahuu barbaadan. Ati sammuu teessu dalee du'anii saahiba keetii bar deebiitii isaan si galcheetiin si fide ogumsi sun jee tiyyaa taamee tanamaa ta'an fudhatu waati. Aboo yaa mee dhiisime. Mee mushii dhiisime. Akkamiif akkamitti itti dhiisasi? Ishuma tana fuudhee. Amma taadhii. Mee kam saahiba himma tana dubbii tana dubbadhu gaamma. Saahiba kiyya. Ati atiin kun saahiba jabaa saahiba kiyya. Kanaafuu halas baala akkana jette waan isaatiin laala baala jette deemiti kalas laalete deebiin adeemta kalas maal goona. Seema wanni hedduu kana hin barbaanne. Natti aartee dheete. Marhaba taate. Ana saahiba kiyya akkami saahiba kiyya jabaa dha jette waan nama si'echa bara hallayyaa meeqa bu'ee bara ijji tiyyisu nama bu'ee bara si'echa bara. Ani bar mangudduma erguu kanan jibbe nin qaanfadhe bar nin qaanfadhe. Amma hin qaanfatti kaa saahiba kiyya dha kam qaanfatte? Yoo irraa qaanfatte yoo qaanfatte deebiitii keessi fidee dhufaati. Taa'e asin eegi hoo. Nagaatti. Shena shena shena. Akkam nagaa fayyaa abdanii fayyaa wallahi. Salaam alaikum. Haarama kan itti dhufne hono miti. Meeshaa gara rabbiin gaa haara kanallee karaa didatti rabbi isin jiru mee ol beektaa immoo. Taa'e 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 irra faajii gaa warra. Lama danyatti boo arguu itti dhufne barraan tana akka ati gammachuu kee guyyaa dura hin gartee. Shaggaltu sugaruu fa'a arraan tana fa'a. Akkasitti dhufne boo nuti beektaa. Taa'e taa'e. Taa'e taa'e. Ayyee gaammaan tana haara mana keetii fideetiin jira bee. Wanni isin sirraa himattu waan biraatii miti. Dalagatee akka ilmoo ilmaa ta'ee warri abalullee as taa'ee akka biyya mana jaalatee akka itti makiinallee beektee waa hunda qaba jettee dubbatte. Akkuma dalagaa tana tan dubbattu. Kanaafuu ati dalagattee akka ilmoo namaa taatee haadha mana keetii irraan booda waan ittiin waan ati jette naaf ta'a jejjeen akkas bidee jechuudha. Tun lammuu akka hin deebine isinitti himaa akka jettamee ati. Karaa isaanii dalagaa rakkoon hin jiru dalagaa nan dalagaa dalagaan saramiin dalagu jedheen dalagu hin jenneen ifan. Nin dalagaa dalagaa dalagu moo ni dhabame naan malee dalagaa numa dalagu jenneen. Moo akkanumaan ishiin qaqqanyifteetu moo atti wanni etti malee waanuma takka hin goone ishii akkanumaan wanni etti. Lolle isaa dalagumaan gaafaddanii. Kai dalagin waan jaan kai dalagin hin dalagu. Nuti waan birarra wal mareenna kanaaf mee laali warra abdii faa laali mee kai gabbee ilaali isaan makiinaa hunda qaban dalagatanii waliin dhufan gunan jiru nan raarsi nan raachi deemnaan jiru nin deema fanaan jiru dhalaa biraa fayyadee faana naannee isa mee tun akkam an jaarsa kiyya nin jaaladhaan hin fadha lubburraa hin fadhan isa malee tokko ne heerumne maas akkaan dhufetti hin dhufummaa tiyyaan isa heerumne ani isa malee dhiira biraa harkaan fadhu. Maashaallah maashaallah jaarsa kee duraan dalagatamee fadhii san mana sii guutee doollaa abba kana waa hunda kun amma tana hunda maal nama isaanii biteemi. Alhamdulillah alhamdulillah kana arraan booda wanni kana kan deebine subhanallah arraan tana itirraa ibliisa mataa irraa qullee jira moo. Akkanaati rabbiin garteera lola kana rabbiin kana daasatti isin jira qabo bilisummaadhaan karaa biyya ta'etti halaal boo akka gartee fakkeenyaatti rabbi isin agalchu boo. Galatoomeetillee. Takkanaati gaa isin haala kan isin jedhe keessi amma dubbii xumurata gaa isin yaasaa beektaa. Rabbiin kaaboo isin gartee jaartiis jaarte gartee jaarte kabaju jaarte gartee jaarte kabaju rabbi isin haa godhu. Amiin. Amiin. Ilmoodhaa ka ilmoo ittiin gartee ilmoo bilisummaadha ilmoo riskiidhaa rabbi isin haa kennuuti. Amiin. Tana booda kaasilaa immoo inni hafee jirtu dubbii guddisanii har'a ittiin beekanii beektaa. Garuu akka heera Oromootti aadaa qabna nuti biyya jijjiiranne malee jaartummaatu gartee haa jaarta kee mataaf miira dhugataati. Haimee jaarta kee mataa dhugaa dhugataati. Niin dhugadhatu maashi qaariin ta'e sun hundi ni taate. Hai jaarta dhugaa dhugaa. Naasib balleessee dhiifama. Abdiinatis. Gaboo galtooma akkana haa rabbi rabbi sinaa kabaju kabajama kabajama aboo kabajama gara eegana kabajanii aboo aboo ulfaadha aboo. Ayyeen ta'e Dara na kufuun aboo karaa maashaallah. Akkana taa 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 aboo taa mee taa agamee maan nuti kanaa fira fira gala deemnaati. Toltu biyya tani dagaa gunda walee haa telefonas. Ayyee Khaalid sumaa yaadin jii. Khaalid ittiin himaa bisa immoo. Dalaguma tiyyaa aboo. Dalaguma tiyyaa mi'a. Atiin kun si maal fi sokkisee deemtaa jiru akkas jaaladhu maal fi deemtu. An yaa abbaa mana kiyyaa garteemi. An onna irraa hin si jaaladha. An si malee dhiira biraatis hin barbaadu. Yaa idaraa kiyyaa lubburraa hin si fadha. Garuu ani nan jiru tana waliif haa dhageenyu. Ganaa anis hin sokku. Atis na iraarsaan waliin nan cinqin. Kalas hin sokkin jettanii achi hin sokkin yoo wal lolles asuma keessatti anumaaf siittu fixa. Anumaa beetii waliin fixata namni biraan hin Namni dhageenyu. biraa dhagahuu hin qabu. Sireen turuun dhaga'uun qabdu. Halaas akkasii waan Akkanaati. akkasiiti rakkoon hin jiru halaas. Rabbi nu du'aa qabbaneesse bishaan nu iddutti haa naqu. Amiin halaas waan akkasiiti akkana waan hin jeen. Hayyee abbaa manaa kiyyaa.